حبيبي محمد حبيبي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله جل وعلا، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار يا رب العالمين. أيها الإخوة والأخوات، طبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله جل وعلا أن يجمعنا يوم القيامة كما جمعنا في هذا البيت المبارك مع سيد الدعاة وإمام النبيين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أحبتي في الله، ما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Kabajamtoota obboleen Islaamaa, torbaan dabree mata duree bareedduu takkarraa kaaseetii waan Rabbi nu laaffise dabarreetti bira deemne jechuudha. Saniis maali? Waan namni wal hasaduu, iji namaa nama seenuu, budaan nama nyaachuudhaa waan ja'uurraa hadiisaa fi quraanarraa waan Rabbiin nu laaffise dubbanneeti bira dabarree, arraas waan sanii wal qabataa dubbanneeti. Akkasuma insha Allah jiini amma nuti keessa jirru kuni, guyyaan irraa kuni guyyaa sadaffaa bara hijiraa 1445ffaa keessatti argamnaa jechuudha. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eega hijiraa beekee waggaa 1445. Ji'a amma keessatti argamnu tana sadarkaa isiitii fi waan Rabbiin nu laaffise dubbanneeti insha Allah daqiiqaa gabaabduu tana keessatti khutbaa keenya goola. Sababni mata duree tana haareetti wal qabsiisee jira deebi'ee dubbachuu dirqameefi, torbaan 2 dura saahiba kiyya tokkotu na dawwalee haala warra saahiba isaa akka dhukkubu natti hime. Maalii mushkilaa wayitaan jedhuuni, akka ijji namaa seentee jirtu, akka sihriin itti godhamee jiru, akka falli itti godhamee jiru natti himee jechuudha. Sababa kanaa hojii wal qabatee abbaa warraa haadha warra isaatitti dhiyaachuu dadhabe. Ija laaluu hin danda'u, wajji taa'ee nyaachuu hin danda'u, harka isaan dandeessu jechuudha. Fallumaanuu wanni itti godhamee fi isaan lameen kana adda baasuudhaafi jechuudha. Waan kana hagam tokko wanni kun akka balaa ta'e, bultiin namaa diigamuun, koomunitiin diigamuudha, koominitiin diigamuun hawaasa taphacha'uudha jechuudha. Sihriin kuni maal akka taate, namni isii godhe hoo maali, isiin kuni eessarraa taatee waan jedhamu fi warreen waan akkanaa hojjetu akka hubatanii osoo yeroon hin dabarre akka gama Rabbii deebi'anii fi jechuudha. Duraan dursoo fala yookaan sihrii namni godhu gabaabumatti ulamaa'iin Islaamaa irratti waliif galanii akka namni san kafree jiru dura. Ragaan isaan godhatan maali? واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. أمة يهودات ربي سبحانه وتعالى دبته، واتبعوا نهردفا جل ديما. Maa tatlu shayaaxiinu, waan sheyxaanni odeessitu, olola sheyxaanni oofu, pirooppogaandaa sheyxaanni hafarsu jala deeman. Calaa mulki Suleymaan, fi zamani mulki Suleymaan, zamana mootummaa Nabi Suleymaan, ummanni Yahudaa kuni jechu. Rabbiin isa qulqulleesse Nabi Suleymaan alayhi salaam. Wamaa kafara Suleymaanu, Nabi Suleymaan hin kafarre, walaakin ammoo asheyxaannu, sheyxaanni, kafaruu, ni kafran. Maali kafran? Yucallimuuna annaasa sixra, fala nama barsiisuudhaanii jechu. Ololli sheyxaanni oofaa ture san maali? Mucjizaa adda addaa ta Rabbiin Nabi Suleymaaniif kannaa ture sani, sheyxaanni wanni Nabi Suleymaan godhaa ture san sixriidha. Olola akkanaa kan oofnaan Rabbiin sheyxaana kijibsiiseeti Nabiyallaahi Suleymaan alayhi salaam qulqulleeysee jechuudha. Walaqad aataynaa Daawuuda wa Suleymaana cilman وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. نبي الله سليمان عليه السلام waan Rabbiin isaaf laaffise keessa miti wajji haasa'uu danda'a, allaatti wajji haasa'uu danda'a, afaan beeladaa adda addaa beeka. San bira taree Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qilleensa isaaf laaffise. Bakka takkarraa bakka takkatti yaabbachuu yoo barbaade Nabiy Allah Suleymaan qilleensaanii deemaa jechuudha. Kuni mucjizaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaaf kanne. Tana sheyxaanni sixriidhaa jennaan Rabbiin isa qulqulleessee jechuudha. Aayata amma dubbanne kana keessatti walaakinna shayaaxiina kafaruu, sheyxaanni ni kafartee jee Rabbiin. Maaliif? Waan sababa sixrii nama barsiisaniifi. Aayanni dheeraadha dur. Maal jaan ulamaan? Abbaan fedhe nama fala godhu bira namni dhaqee fala godhe alaa xuul amantii keessaa baha, ni kafraa jaan. Sababni itti kafruu danda'eefi, namni fala godhu kuni, namni sixrii godhu kuni, namni waa gudunfu kuni sihrii godhuu hin danda'u yoo inni mataan isaa Rabbitti kafare malee. Shayxaanni isa ajaju, warreen sihrii godhu, warreen fala godhu hunda isaanii seenaa isaanii jala deemaa hordofa. Waan isaan dhokotanii godhan. Shayxaanni isaan ajaja Qur'aana Rabbii ciranii akka sagaraan seenan, Qur'aana Rabbii gubbaa akka dhaabbatan, Qur'aana Rabbiitiin akka heeydii dhiqatan, waan fofokkottuu, waan silaa yoo namni hojjete amantii isaa keessaa bahutti shayxaanni isaan ajaja jechuudha. Wayta waan san isaan shayxaanaaf godhan, shayxaanilleen isaaniif ajajamiiti fala silaa isaan barbaadan san isaaniif godhaa jechuudha duuba. Nabiin Rabbii akki jee alayhi salaatu wassalaam: namni waa laaltuu bira dhaqe salaanni isaa guyyaa 40 irraa hin qeebalamu. Namni waa laaltuu bira dhaqee waan isiin jettu dhugoomse ammoo waan Nabi Muhammad irratti buufame Qur'aana Rabbiititti kafaree jira. Yaa Nabi Rabbi akkana jaa alayhi salaatu wassalaam. Hadiisa biraa keessatti dubbate Nabi Rabbii maal jaa alayhi salaatu wassalaam? Ijtanibuu sab'a almuubiqaati, waa torba ta nama halaakturraa fagaadhaayii: shirkii, fala, lubbuu namaa ajjeesu, akkasumatti ribaa nyaachuu, horii yatiimaa nyaachuu, osoo jihaada keessa jiranii sodaatanii dheefa garagalanii deemuu, nama qulqulluu takka, intala qulqulluu takka maqaa xureessu, waan qabatama hin qabne, waan ragaa hin qabne akkuma lafaa haatee abalu akkana jechuu, isiin tuni bar waan akkanaa hojjetti, inni kuni waan akkanaa hojjetaa ja'anii maqaa nama xureessu, waan torbatan nama halaakturraayii halaaka eeggadhu jechuudha yoonii fi daftee toobachuu baatte. Laal, shari'aa teenya keessatti nama zinaa dalagu yoo harkite, kophaa ta'e dhuftee yoonii fi abaluu zinaa dalagu jiraa jettee dubbattee 80 garafamta. Amma ijaan harkitee beeki sila. Ammoo ragaan qabdu kophaa ta'e malee. Waan kana hunda wanni shari'aan gooteef sutrii gajjabeessuu fi hangaanii fi ragaa nama afur fiddu, nama afur kasi wajjin abaluu wajjin ida'amutti jira. Ka si wajjiin ragaa qabu yoo fidde malee ijumaan arkuu qofatti ati abalu waan akkanaa hojjataa jettee yoonii fi odeessite, shari'aa teenya keessatti 80 garafamtaa jechuudha duuba. Kanaaf warreen fala godhuuf wanni dhaamnu, obboleessoo, Rabbi sodaadhaatii tawbadhaa. Ka waa nama godhu, ka waahis namaaf godhu, ka namaaf kannu, ka namaas dhoorkatu Allaaha qofaa jechuudha. Wannummaan ati namticha fala godhu san bira dhayxuuf Rabbirraa abdii dhabuu keeti, Rabbirraa kutachuu keeti. Rabbiin waa takka naan godhuu jettee nama sheyxaanni Qur'aana Rabbii akka inni ciree sagaraan seenu godhu bira dhaquu keetiitu akka ati amantii keessaa baate si godhaa jechuudha. Dubbiin dubbii fokkottuudha, dubbii jabdu, dubbii akka malee hamtuuti. Kanaaf akka namni ifirraa eegu. Tayyib. Maaliini waan fala kana duba gartee namni ifirraa eeguu danda'a? Wanni namni fala ifirraa itti eeguu ni danda'u zikrii ganamaa fi galgala godhamtu 7000 dabre irraa tuqaa dabarre keessatti. Keessattuu suuraa Baqaraa qara'u. Nabiin Rabbii akki je'e alayhi salaatu wassalaam, namni suuraa Baqaraa tana qara'aa, fa'akhduhaa baraka, isii qabachuun, isii tana qara'uun barakaadha, isii lakkisuun khasaaraadha, warri fala godhu nama isii qara'u hin danda'u je'e Nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kana dura. Lammaffaa, Bismillaahi alladhii laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi walaa fis samaa'i wa huwa as-samii'ul aliim. Zikriin amma qara'e tana namni ganama salaata subii booda hogguu sadii je'e, ilaa hanga maghriibaa wanni takkallee isa hin tuyxu. Namni maghriba booda hogguu sadii qari'e, ilaa hanga subiidhaa wanti takkalleenuu isa hin tuyxu. Hadiisa biraa keessatti, hadiisni dheeraadha, zikriin tuni akka gaachenaati tu. Guyyaa kana nama fala godhuu jira, nama nama hassaduu jira, jinnii jira, waan adda addaati jira jechuudha. Nama zikrii heddummeessu kana wanni kun akka xiyyaa itti deema. Wayta inni zikrii tana godhe dallaya zikriidhaa cabsee seenuu hin danda'u. Yoo ammoo inni zikriilee ganamaa fi galgala godhamtu keessa irraa walabate, hin goone, dagatee salaateetuma kan fiigu taate, dallaya kana cabsitee itti seenti duuba. Takkaa ijja namaa haa taatu, takkaa fala haa taatu, takkaa jinniillee haa taatu jechuudha. Ka biraati timira ajwaadha. Timira ajwaa, timira biyya Madiinaa, namni guyyatti habbaa 7 nyaate sihriin waa takkalleehu isa godhuu hin dandeessu yaadu. Waleen Islaamaa nuutu hin beeyne malee sababa namni waan akkanaa wali godhuudhaatiin bultii nama hedduutu diigama. Qabeenya nama hedduutiin barbadaa'a. Obboleeyyan hedduudhaatiitu duydaa garaa walitti ta'e. Namni asii isteeta biraa faa dhaqee walii godha. Information hedduun qabatu. Waa hedduu nama garii kan wal beeynu ammoo ani jumlaa godheetiin dubbate dur. Keessatti ifaa laalu namni. Wanni namni kun hojjechaa jiru bultii namaa diiguu keessatti dhiiraa fi dubartiin wal jaalachuu waan jiraati. Ammoo wal fuudhuun ka Rabbiin qoode qofaatu wal fuudhaa jechuun. Intalti ati jaalatte heerumte jechuun takka gurbaan ati kajeelaa turte san nama biraatiif qoonnaan, wanni amantii tee keessaa baatee nama fala godhu bira dheeyxee waa walii hiitee bultii walii laaquu kuni waan sirriitii miti. Waan akkanaatirraa if eegaa. As'alullaha jalla wa ala an yanfa'anaa bimaa sami'naa wa an yaj'alanaa mimman yastami'uuna alqawla fayattabi'uuna ahsana, innahu waliyyu dhaalika wal qaadiru alayh. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله جل وعلا: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. Lakkoofsi baatiidhaa Rabbi biratti 12. 12n tana keessaa afur tan kabajaa qabdu. Afuran kabajaa qabdu sadii wal faana deemti jee Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Sadeen wal faana deemtu san Dhulqa'daa, Dhulhijjaa fi Muharram ji'a amma keessa jiru tana. Taan ammoo baatii Rajab ta soommana duraati jechuudha. Ji'a afureen kuni Rabbi biratti kabajaa qaba. Ji'a afureen kana keessatti jihaanni hin godhamu. Hojiin gaggaariin ji'a afuran kana keessatti hojjatamtu sadarkaa guddoo qabdi. Akkasumatti diliin ji'a afuran kana keessatti dalagamtus akka malee badduudha jechuudha. Ji'a amma keessatti arkamnu tana guyyaa 9ffaa fi 10ffaa soommanuun sawaaba guddaa Rabbi biratti qaba. Nabiin Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam osoo Makkarraa Madiinatti hin godaaniniin duratti Qureeyshii wajjiin soommanuu ture. Qureeyshiin osoo Nabiin Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam hin ergaminiin duratti soommanuu turan. Ulamaa'iin akki ja'an, Amantii Nabi Ibraahiim irraa dhaalanii jedhan. Nabiin Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam ammaas osooni fi soommanni Ramadaanaa waajiba hin tahin waajibummaadhaan ji'a Muharram guyyaa 10ffaa soommana Ashuuraadhaa soommanuu ture jechuudha. Gaafa baatiin Ramadaanaa dhuftee waajiba taate waajibummaan Ji'a Muharram soommanni ji'a Muharram shaaramee sunnummaan isaa sabate. Nabiin Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam gaafa Makkarraa Madiinatti godaanu ummata Yahuudaa kan soommanu arge. Ni gaafate, maaliif soommantanii jennaan guyyaan nuti soommanaa jirru kuni guyyaa Rabbiin Nabiyyallaahi Muusaa aleyhi salaam fi Ummata Banii Israa'iil gabrummaa Fir'awnaa jalaa nagaya baasee, Fir'awnaa ammoo bishaaniin nyaadhamsiise. Rabbiif galata galchuudhaaf jechaadha soommannaaya. Hogguu kana Nabiin Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam isin daran nuutu Nabi Muusatti dhihaata, nuutu haqa qabaa je'eeti Nabiin Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam sooman. Xayyib. Gaafni Nabiin Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam Makka irraa Madiinatti godaanu ji'a Rabii'ul Awwal keessa ture. Guyyaan ammoo soommanamaa jiru kuni ji'a Muharramii jechuudha. Akkamitti wanni kun walitti deemuu danda'a jennaan ulamaan akka ajaa'ibatti adda baasan. Gaafni Yahuudaan soommantu sani Yahuudaan wanni isiin lakkaawwattu sanat ash-shamsiyyaa ja'anii jirti. Nuti akka Islaamatti sanatul qamariyyaa jala deemna. Sanatu shamsiyyaa jechuun dachiin aduudhaan naanna'uudha. Dachiin bakka jirturraa kaatee aduun naannooytee bakka isiititti deebi'uudhaaf guyyaa 365 fi sa'aa 6 itti fudhataa jechuudha. Lakkooysa kana lakkaawwatan warri Yahuudaadhaa. Which means ta nuti amma January, February, March jennuun tana na fakkaata. Akkasuma. Nuti ummanni Islaamaa ta Rabbiin Qur'aana keeysatti nuu hime lakkooysi baatiidhaa Rabbi biratti 12 je'e sanatul qamariyyaa ey hilaaliyyaa ji'a jala deemna jechuudha. Jiiti aduudhaan amata keeysatti hugguu 12 naannoyti. Baatiirraa hugguu takka naannoyti jechuudha. Jiiti bakka jirturraa kaatee aduudhaan naannoytee bakka sanitti deebi'uudhaaf ji'a takka itti fudhata. Amatarraa hugguu 12. Akkanatti ulamaan duba Yahuudaan sanatu shamsiyyaa san jala deemteeti guyyaa sanirra geeffatte, ammoo guyyaan kuni guyyaa 10ffaa ji'a Muharramii jechuudha. Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam itti himan, yaa ergamaa Rabbii bar guyyaa kana Yahuudaan akkaan guddisti, akkaan kabajji, guyyaan kun guyyaa iida isaaniiti jennaan Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam khaaliful yahuuda, yahuudaa khilaafaahi je. Amata dhufu yoo kan Rabbiin na jiraachisu taate guyyaa 9ffaanii soommanaa jeen, amata dhufu san hin jiraanne, ajalli Rabbii itti dhufee Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam addunyaarraa galee jechuudha. Kanaaf Nabii Rabbiitirraa sabatee jira alayhi salaatu wassalaam guyyaa 9ffaa fi 10ffaa soomanuu. Guyyaan 9ffaa kan ta'u guyyaa Khamisaa as deemu kana jechuudha. Guyyaan 10ffaa guyyaa Jum'ataatii jechuudha. Sadarkaa ji'a tana soommanuu qabdu guyyaa 10ffaa kana soommanuu qabu. Nabiin Rabbii akki jee alayhi salaatu wassalaam namni guyyaa Ashuuraa soommane Ahtasibu alallaahi ani Rabbi irrattiin hisaabbadha dilii amata dabree xixiqqoo. Akka duba gartee naaf araaramuu je dilii xixiqqootti hin barbaade Nabi Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Ulamaan akki ja'an, soommana kana soommanuun sadarkaa qabaa ja'an. Sadarkaan isaa guutuun isaa guyyaa tokko, guyyaa 9ffaa fi 10ffaa fi 11ffaa soommanuu. Kaan katti aanu guyyaa 9ffaa fi 10ffaa soommanuudha. Ka sadaffaa guyyaa 10ffaa qofa soommanuudha jechuudha. Haaluma kanaan wal qabatee lakkoofsa hijraa kana namni lafa kaaye zamana Umar ibn al-Khaxxaabi lafa kaayame jechuudha. Zamana Umar ibn al-Khaxxaab, gaafa Abubakar Siddiiq du'ee inni aangoo qabate, lakkoofsi hijraa kuni lafa kaayame jechuudha. Ji'uma amma argamnu kana keessa ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabiyyallaahi Nuuhii fi warra isatti amane xuufaana jalaa nagaya itti baase jechuudha. Ji'uma amma itti arkamnu kana, baatii Muharram guyyaa 10ffaa kana, sooreessi warra jannataa Huseen ilmi Aliyyii ajjeeffamee jechuudha, Iraaq iddoo Karbalaa jedhamu. Hijraarraa bara 56ffaa keessa achitti ajjeeffame. Shi'aan guyyaa kana isii if tumtu, isii if cafeetu, guyyaan kun isaan biratti guyyaa guddaadha jechuudha duba gartee. Dilii guyyaa saniif irraa buusnaa, takkaa duba isaaf tumsinee hin dhaqqabne, dhiiga isaa baasuu hin dandeenye ja'aniiti khuraafaa toofanii jechuudha. Wanni sitti himuu barbaade gabaabdumatti iddoo Karbalaa ja'amtu ji'a Muharram guyyaa 10ffaa bara hijraa 56ffaa Huseen ilmi Aliyyi achitti shahiide jechuudha, isaa fi maatii isaa irra hedduun nama hanga takko malee jechuudha. Kanaaf insha Allah ji'a kana haa soommannu. Nabi Rabbii sallallahu alaihi wasallam walumaa galatti qabsiisee waan ja'a: afdalu siyaami ba'da Ramadaan, irra caaltuun soommanaa baatii Ramadaanaatiin booda, shahrullahi al-Muharram, ji'a Muharram kana soommanuudha. Ji'uma Muharram kana yoo soommante irra caaltuu soommanaati jechuudha. Irra caaltuu salaataa salaata waajibaatiin booda salaata leeyliitii jee Nabi Rabbii sallallahu alaihi wasallam. ألا صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين، فقد أمركم الله بذلك إذ يقول: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل بلادنا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل صالح متقبل مبرور وتجارة لن تبور، برحمتك يا عزيز يا غفور. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. إن شاء الله dhumarratti guyyaa August 5 za'a 4rraa ilaa hanga za'a 8 jama'aan taqwaadha. Masjid Tawfiq Islamic Centeritti waanuma amma genderii kan amma deemaa jiru kanaa fi waan adda addaa, waan ilmaan keenyaa wajji wal qabatu, waan achitti koorsii kan nu barbaadaniif akka dheedanii qooda irraa fudhattan. Guyyaan August 5 guyyaa sabtiin na fakkaata. Zaan ammoo za'a 4 PM irraa ilaa hanga za'a 8 PM ti. Waaqni sala.